dhiphina jechuun maal jechuun? Miira yaadduun. Furmaata irraa fagaattee yeroo dhaabbata. Akkamittan hojjedhaa dhattaan immoo? Inni patinaa hayyadee fi akka dhiphannu waan beenneef. Waa adda ofirraa baasitta taanaan waan ulfina waaqayyoof hin taane waan gaarii immoo itti dabalamaa deema. Namni of duukaa danda'u yaadii isaa malee dhiphatii isaanii miti. Dhiphuun nama keessatti uumamuu danda'u qabdi. Faayidaan isaa maali dhiphuun kun? Dhiphaa dhadheen seenu garuu dhiphatee fi arga. Egereen kee ifadha jechuudha. Wanni martinuu isaanii gadiidha. Baattoo dhiphinaa ta'ufuma isaanii. Yeroo kenna haa fayyadan. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Mo'aa nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isiniif haa ta'u. Kan daawwachaa jirtan qophii bu'aa aartii Mo'aati. Qophii bu'aa aartii Mo'aa jalaati immoo qophii haalojii irra geenye irra egaa qophiin haalojii keenya torban torbanitti dhimmoota ijoo ta'anii fi jireenya keenya guyyuu guyyuu keessatti barbaachisoo ta'anii wanta itti guddachuu qabnu qopheessuudhaan namoota muuxannoo adda addaa qaban leenjii adda addaa kennuudhaan biyya kana keessatti hojii gaggaarii hojjechaa jiran walitti qabuudhaan yaada isaanii qindeessinee kan isin biraan geenyu ta'a jechuudha. Guyyaa har'aatiif immoo qophii nuti qabannee jirru waa'ee yaada dhiphina hir'isuu yookaan immoo dhiphachuun barbaachisummaan isaa maaliidha? Faayidaan isaa maaliidha? Miidhaan isaa immoo maaliidha? Akkamitti isa kana ogummaadhaan itti jiraachuu qabna isa jedhu namoota muuxannoo qabanii waliin dubbannee jirra jechuudha. Yaada isaa wal duraa duubaan qindeessinee isin biraan geenya. Ammallee turtiin keessan nu waliin haa ta'u turtii gaarii. Dhiphina gaafa jedhamu hiikaa mataa isaa qabaachuu danda'a. Isin immoo barsiisaa saayikoolojiiti. Dhiphina jechuun maal jechuudha? Tole, baay'ee galatooma. Dhiphinni maalidha? Maaliifis barbaachisaa? Dhiibbaan isaa maali? Miidhaan isaa maali? Akkamitti hir'isuu dandeenya? Jettanii yaada kana fiduu keessanii baay'ee galatoomaan jechuu barbaada dura. Egaa dhiphinni akkuma beekamu namni dhala namaa ta'ee biyya lafaa kanarra jiraatu yeroo baay'ee ni yaada. Jiruuf jireenya isaa mo'achuuf yeroo baay'ee ni yaada, ni karoorsa, ni hojjeta. Hojii kana keessatti yookaan jiruuf jireenya kana keessatti bu'aa ba'ii baay'eetu jira. Kufuun jira, ka'uun jira. Kana keessatti yaaduun jira. Kanaaf dhiphina jechuun isa sana wajjin walitti qabameetu ilaalama jechuudha. Jiruuf jireenya keenya keessatti gochaawwan raawwannu hojiiwwan hojjennu keessatti kallattii kamiin akka hojjennu, akkamitti akka hojjennu, maaliin akka hojjennu, akkamitti akka karoorsinu, garamitti akka deemnu, gaafa karoorsaa hojjechaa deemnu yaadatu dhufa. Yaadni sun gara yaaddootti jijjiirama jechuudha. Yaaddootti jijjiiramuu danda'a. Namni yaadda. Miira yaaddoo jechuudha. Dhiphachuu jechuun miira namni tokko hojii tokko hojjechuufis haa ta'u, rakkoon tokko irra gahee haa ta'u, yeroo itti namni tokko waan isa mudataa jiruuf, waan karoorsee jiruuf yaadda'u jechuudha walumaa galatti. Jeequmsa keessa sammuunsa tasgabbii dhabee jeequmsa keessa yeroo itti galu jennee kaa'uu dandeenya gabaabinumatti. Dhiphachuun furmaata irraa fagaattee yeroo dhaabbattudha. Yeroo iddoo dhiphinnoon dhaan kasi dhaqqaba. Furmaata irra bira jiraate dhiphattu waan tokko waan gootunnaa dhabdu kallattumatti gara dhiphatiisaatti seentaa. Tole, egaa yeroo baay'ee egaa fuula keenyafaa irraati hamma mul'atutti utuu dhiphachaa jirru namni immoo gaafa nu gaafatu lakki dhiphachaa hin jiru waan jedhu faa hin kaasna. Egaa mee dhiphachuu fi dhiphachuu dhiisuun kun miira keenya irratti akkamitti beekamaa, namummaa keenya irratti akkamitti argamuu danda'a? Tole, egaa dura dhiphinni kun maali jennee dhuma osoo keenya gaariidha. Namni hin dhiphatiin hin jiraatu. Namni hin dhiphannes yookaan miira dhiphannaa yookaan of keessaa hin qabne jira jedhee yaadu. Yoo jiraate immoo namichi nama osoo hin ta'in uumama. Kanaaf durumaa dursee jiraachuu fi dhiphachuun barbaachisaadha. Garuu sadarkaa qaba. Namni dhiphuus hin qabne ofuma isaa dhukkubadha. Namni homaayyuu hin dhiphanne, namni homaayyuu hin yaaddoomne, namni akkasumatti baay'eema jiraatu, baay'eema galu, bineensa biraarraa kan adda isa godhu hin jiru. Ofuma isaayyuu dhukkubadha kun ofuma isaayyuu jennee kaa'uu dandeenya. Gama biraatiin immoo humnaa ol yaaddee dhiphatee amma fayyaa isaarra rakkoon ga'utti, amma jireenyi isaa gaagaamutti namni amma waan harkatti qabatee jiru of harkaa dhabutti yaaddoo biraa dhiphuu biraa keessa yaaddoo guddaa dhiphuu biraa keessa seenataan inni kun immoo dhukkubamni kunis
kanafi ala wal madalin tawdan dawqab namni ya dawqaba namni dipachu qaba wa wajjechudaf ipunna makesetti umamu dandaw qabdi nipannetanan abdini university rati kananan kufa jede akasumatti yonsiritin kwanne qabti gari galmesisu dandaw jede nipatutanan nan kufa jede nipatutanan already kufte tayechu ipun injiru tanan kufte hojii kan hojjedhee biizinesii kana eegalee daldala kana eegalee sirriitti hojjedhee bakka guddaan ga'u taanaan rakkoo guddaatu narra dhufa maatii koo irra dhufa jedhee namni dhiphateen hojjetu taanaan rakkoodha jechuudha. Kanaaf dhiphuun gaariidha nama hojjechiisaa, dhiphuun gaariidha nama milkeessaa. Garuu dhiphuu nuti dhiphannu dhiphuu nama hojjechiisu, nama milkeessu, nama jaaru, kallattii namatti agarsiisu, irriba keessaa nama kaasu malee dhiphuu deemee dhukkuba biraarra nama buusu ta'uu hin qabu. Kanaafi durumaan hiikoon dhiphuu akkasitti osoo hiikame baay'ee gaariidha jedheen kan hin kaa'u. Yeroo baay'ee namni dhiphatu miira akkamii agarsiisa ati jettee fi akkuma ati jetteyyuu miira isaa irraa arguun ni danda'ama. Fiizikaalii fuularraa qaama irraa arguun ni danda'ama. Lammaffaa hojii hojjetu irraa arguun ni danda'ama. Gaafa dhiphattu dhiphuu humnaa olii keessa jirta taanaan hojii milkaa hojjechuu hin dandeessu. Hojii wal qabate wayii hojjechuu hin dandeessu. Karooraan geggeeffamuu hin dandeessu. Isarraatii ilaaluu hin dandeenye jechuudha hojiitu hojjetturraa. Lammaffaa hariiroo hawaasummaati qabdu wajjin. Hariiroon hawaasummaa kee gaafa ati jeeqamtu ni jeeqama. Nagaan ta'u tasgabbiidhaan nama wajjin jiraachuu hin dandeessu gaafa of jeeqtu, gaafa dhiphuu guddaa keessa seentu jechuudha. Isarree dhaqee balaa keessa buusuu danda'a. Siinis si madeessaa, hariiroo hawaasummaa kee ni madeessaa, qaama kee irrattis madaa uumuu danda'a. Madaa jechuun kun akkasumatti kun falaxamee siin dhiigama osoo hin ta'in keessi keenya dhiiga. Dhukkubbii garaagaraa, dhukkubbii keessoo keenyaa, dhukkubbii garaachaa onnee irratti gama fayyaatiin dhiibbaansaa dhiibbaa dhiigaa irratti waan baay'ee dhukkuba biraatiif illee kiroonik kan ta'aniif illee saaxilamuu dandeenya jechuudha. Isa kanaaf qaamarraa hubachuun ni danda'ama, hariiroo hawaasummaa irraa dubbisuun ni danda'ama. Hojii makee irraa iyyuu hammam akkati tasgabbooftee hojjechaa jirtaaf hojjechaa hin jirtuu kee dhiphuu guddaa keessa jiraachuu kee sochiitti gootu irraati, sochii namni tokko godhu irraati dubbifamuu ni danda'ama jedhee yaada. Yoo waa akka silaa yaadate yoo ta'uu baatu hin dhiphata. Akka jalqaba yaadate yoo isaa ta'uu dhabu. Akkuma kanammoo waan godhuus yoo dhabu. Injiraamati nama mudata nama waan ta'eef yeroo tokko akkati yaadde dhufu osoo hin ta'in akkati yaadne illee jireenya kee keessatti hin dhufani. Yeroo isaa immoo waan godhuu dhabu naa ulaaluu namni kallattumatti gara dhiphinnaa hin dhiphadha dheen seenu garuu dhiphateef erga. Tole egaa akkasin amma naa kaastanitti egaa dhiphumti kuniyyuu pozitiiv saayidii fi negatiiv saayidii qaba. Wantoota addunyaa kanarraa egaa baay'een isaanii akkasumadha. Pozitiiviis hin qabaatu negatiiviis yookaan immoo wanta isa hirrachuu qabutti hin deebinaati. Faayidaan isaa maali dhiphuun kun inni faayidaa qabu jechuudha? Tole egaa akkuma kaasuuf yaale namni waa gaafa hojjetee milkaa'u waatutti dhaga'ameetu. Namni tokko keessi isaa nipatu yoo ta'e dhiphuu gaafa jennu dhiphuu balaatti nama geessu miti isa nama hojjechiisu jenneerra. Dhiphuun akkasii faayidaansaa bal'aadha. Tokko sima hojjechiisuudhaaf karoora kee galmaan ga'uudhaaf karoora sana keessa galtee immoo bu'aa gaarii argamsiisuudhaaf si kakaasa waan ta'eef dhiphuun akkasii gaariidha. Maaliif anamma sooni sirriitti yoon qo'adhe nan kufa jedhee dhiphuu keessan galle osoo hin ta'e as hin jiru achis as hin jirtu. Akkasumas argannoowwan garaagaraa kanneen addunyaa kanaaf gumaachan dhiphuu guddaa keessa darbaniitu. Kanaaf miixuun dhiphuun madaalawaan kan nama hojjechiisu kan bu'aa buusu baay'ee barbaachisaadha. Addunyaa kanaaf illee nama sana milkeessuuf illee baay'ee gaariidha. Nama hojjechiisa jennee kaa'uu dandeenya jechuudha.
dhibbinni miidhaa guddaan qaba. Kitaaba duraa irratti gara boqonnaa sagalii barreessee ture. Kiristaanummaan gochaan kaa'edhu. Dhibbinni waan hedduun saaxila. Keessattuu dhiboon bara kanaa baay'inni isaanii dhukkubni bara kanaa dhiphinarraa akka dhufanii coggaa irraa ittaa dhiigaa baay'isiisaa dhiibaa hir'isiisaa jedhanii bifa adda addaatiin mataa kanaa karaa adda addaatiin ammaa kan argamaa jiranu baay'inni isaanii dhiphanna. Fuula kana hunda irratti kiyyaama waan biraatti tuqe malee bifa adda addaatiin jireenya isaanii irratti baay'ee dhiibbaa fida dhiphinna jechuudha. Hir'ina foonii, hir'ina dhiigaa wantoota kun gara garaatti baay'inni isaanii kan dhiphinaan takkaate kan fidu dhiibbaa baay'ee qaba jedha. Mee dhiphachuu fi yaaduun tokkodha moo garaagarummaan isaanii maali? Yeroo baay'ee yaadarraa maddamee tiree waan hundumtiyyuu waan yaadne sana karoorsina. Argitee dura yaadatu dhufa. Akkasumas waan dhiphanne sana keessaa bahuufillee yaadnii fi dhiphuu qabatees deemuu danda'a. Waan keessa galle sana keessaas yaadnee keessaa bahuu dandeenya. Lammaffaa waa yaadnee hojiitti galle yookaan immoo waa yaadnee murteessinee dhiphuutti seenuu dandeenya. Argitee? Kanaaf wal qabatanii deemu. Yaadarraa madda. Akkasumas yaadaan furama. Furamuu danda'a jechuudha. Wanti balaa namarra geessisa yoo ta'e yookaan dhiphuu guddaadha yoo ta'e. Kanaaf waa yaaduun waa xiinxaluudha. Ofuma isaayyuu kanan hojjedha kanan karoorsa akkasittan hojjedha jennee waa xiinxalu waa karoorsu asii nan deema jennee waa karoorsudha. Sana keessatti egaa nan kufamoo akkamittan taa'amoo kunuuna jala hin jiru kanammoo akkamittan bakka buufadha jennee dhiphuun garaagaraa immoo dhufuu danda'a yaada sana gaafa galmaan gahaa deema. Dhiphuun garaagaraa gaafa dhufu yaada sana galmaan gahuudhaaf carraa garaagaraa akka nuti ilaallu godha dhiphuun sun. Argitee qabeenya garaagaraa riisoorsii naannoo keenya jiran garaagaraa sana akka ilaallu akkasis goonee itti fayyadamnu godha. Yoo humnaa ol ta'e immoo nu kuffiisa ta'e dhiphuun suni ammas yaadni barbaachisaa yaaduun gadi teenyee of teenyee tasgabboofne akkamittan keessaa baamee tasgabbaa'e jennee yaaduma keenya sana of tasgabbeessine keessaa baasuun of yaada sana tasgabbeessuun ni danda'ama. Kanaaf jarri lamaan wal qabatanii deemu. Tole egaa yeroo baay'ee anis kitaabota adda addaa irratti dubbisee waanan argee wantooti qoratamaniis addunyaa kanarra jiranii wanti hundumtuu kan inni irraa maddu egaa akkuma isinillee dubbattanii turtanii yaadarraatiidha. Maddii wanta hundumaa kana yaadadha. Yaadi barbaachisummaan isaa guddaadha, beekamaadha. Yaada kana dhiphinarraati, dhiphinasa hamaa ta'e irraati adda baasnee ilaallee isa gaarii ta'e itti fayyadamuudhaafi maal gochuu qabna? Namni milkaa'e immoo dhuguma nama yaada gaarii qabudha moo isin akkamitti ilaaltu kana? Tole, baay'ee gaariidha. Tokkoffaa milkaa'een umti maali jennee baay'ee waa tokko tokko kaasuun gaariidha. Milkaa'inni gamoo gurguddaa ijaaranii yookaan konkolaataa baay'ee bitanii hiriirsisuu qofa miti. Milkaa'inni as tasgabbii sammuu irraa gamoo gurguddaa baay'ee ijaaree kan utuu keessa hin jiraatiin deeme baay'ee jira waan ta'eef argitee sirraa ka'a, of eeggachuu irraa ka'a, jireenya kee eeguu irraa ka'a, karoorsuu irraa ka'a, deemsa gaarii eegaluu irraa ka'a, deemsa dhoofuma isaayyuu jechuudha. Kanaafi milkaa'ina keessatti gaafa yaaddoomne yookaan yaadne gaafa akkamitti hojjenna kan jennu osoo yaaddoon gurguddaa namarran ga'in inni kun isteeppiin garaagaraa jira. Isaa waa tokko tokko kaasuun nan barbaada. Yeroo baay'ee isa ta'uu dhiisuu danda'a. Yaaddoo keessa kan galan yookaan waa'ee galanii galmaan ga'u kan dadhaban yookaan yaaddoo isaan miidhuuf kan saaxilaman yeroo baay'ee namoonni gaafa kanaaf saaxilaman yoo waan yaadan sana karooraan hin deeggarre yoo ta'e. Wal jalaadhaa wantoonni garaagaraa dhufaniitti bu'u waa eegalee ammas isa dhiisee waan biraatti deema taanaan karooraan hin geggeeffamne waan ta'eef dhiphuu biraatti gala. Garuu karooraan gaafa geggeessitu har'a maaliin hojjedhaa boormaaleessan gahaa iftaaneessan gahaa waggaa kaneessan gahaa laayinii keessa si gashe dhiphuu sana ofirraa hir'isuu dandeenya. Maaliif wantoonni garaagaraa dhufanii sitti nursan kallattii tokko irra deemta jechuudha. Akka qeerransaa sana qeerransaan margiteetta yoo ta'e yoo horii tokko qabachuu barbaade isheema iji isaarra bu'e sana isheema ari'utti qaamalee waan dudduu isatti miidhagdu biraa yoo arge homaa wanneen jedhu jechuudha. Yoo isheen sun jalaa fi iddalle isheema duukaa
ijesa irraan buqqisu ishee duukaa fiiga jechuudha. Kanaafi waa tokko hojjechuudhaaf nuti ammam xiyyeeffannaadhaan waan karoorsine sana waan hojjechuuf karoorsine sana irratti qofa wantoonni garaagaraas jiraachuu danda'a. Isa irratti xiyyeeffannee hojjetaa jirra. Isa sanammoo karoora qixa sirriidhaan baafannee akkamitti gaggeessaa jirra kan jedhu sanarratti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Lammaffaa namoonni waan gaarii hojjetan qofaa kan galma ga'an kan milkaa'an kan jedhamuuf waan hamaa waan badaa hojjetee kan milkaa'e akka kootti milkaa'ina definiishinii mataa kootiitiin hin jiru. Argite milkaa'ina jechuun akkuma siin jedhe qabeenya gurguddaa waan gurguddaa wanne jechuun miti. Isa kana karaa hin taaneenis deemanii kan walitti qabatan jiraachuu danda'a. Inni kun milkaa'ina miti. Milkaa'inni waan xiqqoo qabduun hojii qulqullummaa hojjettee waan dhaloota gaarii dhalootaaf ta'u wayii hojjettee sammuu tasgabbaadhaan sammuu nagaadhaan waa hojjechuu danda'uu fi isa sana keessatti ulfina Waaqayyoo agarsiistee darbuudha. Malee inni sun deemee inni karaa hin taane dhufu inni qabeenyi guddaan karaa hin taane dhufu ofiisaayyuu boolladha. Argite karaa ittiin nyaatamtuudha malee karaa ittiin milkooftee yookaan ol ba'aa deemtu miti. Garuu milkaa'inni guddaan asuma sammuu keenya hariiroo nuti Waaqayyo wajjin qabnu tolfanne waan qulqulluu waan bu'aa qabu waan gaarii waan dhugaa isarratti xiyyeeffattee gaafa hojjettu milkaa'inni suma. Inni sun immoo gaafa toora qabachaa deemu namni hin kufu. Namoonni qajeelonni hin kufani. Qajeelonni hin badani. Qajeelonni lafa dhaalu. Argite egereen kee ifadha jechuudha. Haa ta'u malee karaa qaxxaamuraan asiin deemee kana hojjetadha jennaan inni kun ofiisaayyuu balaa guddaadha. Maaliif Zakkiyoos faarki badhaadhaadha miti. Kan inni dhufee milkaa'e gaafa badhaadhina sana urgufatudha. Isheen fuffuudhee waa tokko tokko harka furgodheen gashaadhe qabeenya koos warra deegaafinidhaadhe urgufate argite akkasitti ba'aadhanne waan hin taane fiddee dhufteetta taanaan karaa hin taaneen waa fiddeetta taanaan milkaa'in osoo hin ta'in ba'aadha. Isa sana urgufachuu danda'u qabda jechuudha argite inni gara milkaa'inaatti ce'uudhaaf milkaa'ina nuti odeessaa jirru milkaa'ina Waaqayyoo keessaa milkaa'ina ulfina Waaqayyoo agarsiisu milkaa'ina jireenya bara bara si dhaalchisu malee isa si kuffisu ta'uu hin qabu beektaa milkaa'inni kee. Tole mee jireenya kee keessatti guyyaan ati baay'eetti dhiphatte jira jireenya sana keessaa ba'uuf immoo tooftaalee akkamii fayyadamte maal goote? Nama waan ta'eef hin dhiphatta hin jijjiiratani karaati yaaddeen yoo ta'e karaati yaadne siin jedheera. Anas amma qisma sanidha yeroo hedduu nan mudatan akka yaada hin ta'in akka hin yaadne illee hin dhufani garuu keessa hin turu siin jedhu guutumatti uffadheen taa'u. Namoonni hedduu akka miidhaa guddaa haganni irratti gahu hageessisiisu hanga dhiboo tokko maqaa irratti waamsisu kan geessisiisu keessa turiisa isaaniiti. Keessa hin turu filannoo lama fayyadama tokko. Waan kana jijjiiruu danda'a gaaffii jedhuuf gaafadha. Lama yoo hin dandeenye teete of amansiisa. Garuu hin dhiphaadha. Nama waan ta'eef waan ta'e keessan seenta. Yaaduuf dhiphachuu illee garaagara. Waggoota keessaa gisa tokko ta'uu danda'a yeroon suni ji'oota keessaa ta'uu danda'a guyyoota keessaa ta'uu danda'a karuma adda addaatiin dhiphinni gara jireenya keetiin dhufama. Keessan turu gaaffii lamaan kana gaafadhe bifa lamaan kana keessa baay'isaaf yeroo hedduu yaalii godha. Egaa maalii namni rakkoo baay'ee keessa darbaa dhiphina baay'ee keessa darbaa dhiphinni kuni dhiphina biroo garaagaraatti gama. Ani sitti miira maatii qote bulaa keessatti dhalannee guddannee achi keessatti gaafa baatu gaafa guddattu rakkoon garaagaraa achumaa irraayyuu kan mudatu jira. Kana hundumaa yaaddee dhiphattee gadi teessee immoo yaadaan furaa gaafa deemtu milkaa'ina biraatti darbaa deemta jechuudha. Kanaaf waan baay'eetu jira waan ta'eef. Isa kana yeroo biraatiif yoon bushe natti tola. Tole egaa waan bareedaadha kan isin kaastanii egaa akkuma duratti dubbatne dhiphinni hirrachuu qabu jira dhiphinni immoo gaarii ta'e immoo jira. Mee dhiphinoonni hirrachuu qabanii gabaabsaatti dhiphinni hirrachuu qabu isaan kami? Baay'ee gaariidha
abdi dhiphanni irrachuu qabu jireenya keenya keessaa kan adda bahuu qabu maali jennee wantoota lafa keenyudha. Tokko yeroo baay'ee nuti akka sooshaali namni ofuma isaa yoo hawaasa wajjin jiraata hawaasa kana keessatti wantoonni garaagaraa jiru. Wantoonni nu dhiphisan jiru garuu kan nuun fayyan wantoonni dhufanii nutti ruursan jiru garuu kan nuun fayyan namoonni garaagaraa dhufanii nutti naanna'an jiru garuu kan nuun fayyan kan miidhaansaa caalu hiriyyoonni karaa hin taaneen karaa ulfina waaqayyoon agarsiisne nutti agarsiisan jiru garuu balaa isaa caalu isa kanaa fi jarri kun yaadonni hamaa yaadonni ulfina waaqayyoon agarsiisne yeroo mara dhiphina baatanii dhufu waan gaarii baatanii waan dhufan fakkaatu. Gammachuu yeroo xiqqootti waan gaarii waan baatanii dhufuun fakkaata. Kanaaf wantoonni kun wantoota dhiphina baatanii baattoo dhiphinaa ta'uufuma isaaniiyyuu. Wantoonni gaarii hin taane. Argitee suusii ta'uu danda'a, nama wajjin hariiroo hin taane uummachuu ta'uu danda'a, waa waliin dhawuu danda'a, soba ta'uu danda'a. Jarri kun deemee gaafa waa eegaltu. Dhiphina fidu hin argine maleeti. Kallattiidhaan dhiphina sitti fidanii dhufu. Gaafa hamaa hojjettu irra ofii keeyyuu. Argitee dhiphataa jirta jechuudha. Gaafa waa dabaa wayii yookaan nama wajjin gaafa wayiitti bu'u tokko irra fuunu dhiphina keessa gale hojiin biraa hafe. Kanaaf yeroo baay'ee kan hin jedhu ulfina waaqayyoo keessatti of madaalaa deema. Inni kun waan hundumaatiif gargaara beeziin keenyasa ta'uu qabaan jedha. Kanaaf maal ta'uu qabaa maal hir'isuu qabnaa kan jennu wantoota nu dhiphisan baay'een jiraachuu danda'a. Ofuma keenyarraa kaane daily health amma karoora malee deemna yoo ta'e dhiphuu ofii isaanii ba'aadha. Isa sana irraa dhiisu waa toora qabsiisu bakka hin taane hollataanan inni ofii isaa dhiphuudha ofirraa dhiisu. Akkasumas bakka hin taanetti dhannee qabeenya keenya dhangalaasin ta'a. Inni ofiisaa waan gaarii osoo hin ta'in dhiphuu fidee dhufu. Sin gadhiisu takkaas qabeemmoo. Kanaaf wantoota. Gadhee ta'an ofirraa ittisuudhaani wantoota gaarii ta'anii fudhanneetti jiraachuudha jechuudha. Waan gaarii ta'e irratti bu'uureffamudha. Lammaffaa waan gaarii yaadu. Gaafa waan gaarii namootaaf yaaddu namni amma barbaade si yaawannaa jedhu. Amma akka barbaadellee si yaa jibbu. Ati garuu waan gaarii gaafa yaadduuf waa ofirraa urgifatteetta. Ati garuu waa'ee isaatiif waa yoon kadhattate ofirraa ba'aa buusteetta waan si dhiphisu hin jiru. Kanaaf yeroo baay'ee dhiphinni kan nutti dhufu dhiphina nuti ofitti finnudha. Nuti sammuu keenyaan ofitti finnudha. Nuti yaada keenyaan ofitti finnudha. Nuti waan hamaa hojjechuudhaan ofitti finnudha. Kanaaf isa kanarraa gaafa bilisa baanu inni alaa nama hin rakkisu. Inni alaa ofuma isaayyuu karaa gadhiisaa deema jechuudha. Waaqayyoon sun gargaara. Kana biraan bakka hojiitti of eeggannoo guddaa gochuudha. Bakka walitti of eeggannoo guddaa gochuudha. Namni nuun argu jennee waan hamaa waan dabaa keessa quba keenya irra taanaan yoom kun narratti kiliiktaa yooman qabamaa yooman seera jala oolaa calliseen ofitti bita argitee dhiphina tokko waan gaarii hojjetee waaqayyoon garaa ciibsee jireenya osoo argachuu qabu waan hin taane keessa dhaqee quba isaa kaayeetu. Dhiphina ofiisaa mataa isaatiin ofitti bita namni baay'een. Kanaaf bakka hojjennutti lafa namoota tajaajillutti bakka hundumaatti hojii barbaadaa ta'u hojii miti mootummaa ta'u waan qulqulluu tajaajila qulqulluu ta'e tajaajila hannarraa bilisa ta'e gaafa hojjettu dhaabbanni keessa gaafa hojjetu gaafa sanatti karaa milkaa'inaa jirtaa dhiphinas ofirraa lafa keessatti jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee dhiphinni kan nutti dhufu. Alaa osoo hin ta'in keessaati sammuu keenya keessaati yeroo baay'ee sammuu keenya keessaa kaati sammuu keenya moo'annaan waan baay'ee moo'achuu dandeenya. Biyya hoogganuu caalaa of hoogganuu takka caalu beektaa akkas jedha macaafni qulqulluun argitee biyya hoogganuu caalaa of hoogganuun of tiksuun of geggeessuun hojii guddaa akka ta'e inni kaan salphaadha of geggeessitee of mootee of geggeessitee yookaan of hoogganaan inni sakaan geggeessuun sakaan hoogganuun sin dhibu. Kanaaf isa kanarratti gaafa xiyyeeffannu wantoonni nama dhiphisan wantoonni nu yaaddessan nurraa dabaa wantoonni gaarii immoo itti dabalamaa deemu jechuudha argite waa adda ofirraa baasitta taana waan ulfina waaqayyoof hin taane waan gaarii immoo itti dabalamaa deema. Tole mee namoota addunyaa dhiphina keessa yookaan dippireeshinii keessa galanii jiranii jireenya sana keessaa akka ba'anii fi
maal gorsit ani gamaki akama ofirra na mina magorsa mitire koftan kenna Jesus Christos bokonna jamaatos jarati ni patinaide akana me dipatu ambe kofi ni patinaide wontu manki tabakul kulurati ni modoga hundisani akanu gono ambe kama kofada ye hatina jedani akanu hanu ambe kama ef ni patina haide fi akadi panu ambe ne fi akase jede ni patina kofa jede disne isin ke sati dipatisani na mitaku to kofurati da fadu dande ujiraide gafin kun be kama da injuru kana je chuma je chuda dipatisa wanto ko godun dande tanu nami wofe duka dande uya disa male dipatisani miti kana chudi pachun dande no chuke na miti garu yoddi pinni kun garaje rena ke tidufu dipachun ke furmata wa hinteni fi tarkafi fudachu qabdutti seinu qabdala tarkafi san ke sa tokko wonna tamara dipatattu kuni yo amma kana jijjira ma firsistu kara qabate amma ma kana hajal qab jedani jalqab amma ma hajal qab tarkafi fakena wan tokko tete biye san demo so dande tu nipatin wan kana godo so dande tu nipatin irrate tarkafi adan ha godatu lamma fa waye wan dabare yo te amma kana jirene ke sa ya disan ma ji jiro fe dwan dande neti ameni jeni fudan echun a fa man siru anan makase de roddo ka godo tokko yo jijiru dande u te amma kana gati barbaci sate hunda saka fale intolcha garana matis te odan da woni sun gara barumsanista udan da karadda datin ta udan da iyada wan kana yo amma kana senenji jiru dan da tutete arrumaka malifi wonni na cala hinjiru wontundina gadeda namote duni banni kesa woni san senano wontota ifi oligodan garo wont sani olenjiru waqa gade wonni martinu sani gadeda nami ilmina ma wa hun darajala wa isani gadeti dipatani manata udan da makinata udan da namata udan da wa dadda wan jijira mu qodan da qofada nami wa hun daraja ala jede herraga kanafi yesus illa wan jede ufata ke sadir nafi ke sanin calo ida wan gudda qabattani wan diqani dipattani tokko amma kana jijira maka ane ha irra firsisam ha jijira yo hin dande amanane fudatan tole ba ye gari da wan hun duma adura nan jijira ma gorsan barbada jede alon ni gafa gafachun kun stepi gudda by the way tam baye na matitol ani kawun qaba ani sochoun qaba jede manam nirri bake sadamake kaye wa firda gufate kawun baye garida alota kasi sadarka kanat feredanan alon baye garida stepi lamafa malinu jeddada kamittanu jeddada tanim akamittan galmagara isakana afi ani kaninje dura bakka jiru esanjira weraha ma esada bakka kamittano gate jira yon dem saranjira te moji wayino jenjiro te mukallatti kamiran de majira kallatti na mabasu mukallatti na munyatu mukallatti calaatti gudina ko safisi mo sakami jenne wante gama gamu dandau amna dura kanaf dura bakka jirru gafa barru stepilla mafan kallatti ittidemnu agar sisu daw bakka jirru wannu kesa jirru gabenne duran kase gafa kallatti ittidemnu addaba fanne demsa egallu kana kesatti wantonni garagara sakka jiran wantonni rakkonuttu manakka jiran wantonni karanu qabsisa nakka jiran opportunity ngari mokka jirru isakana addaba fata de mun gari da roba ye namonni riski furachun barbadan waye galu barbadu gafa warate tibutun mochu matti kuno hanin jenne anosiru mana wafinta uje ne kitti ufirra galagalani debi kanaf oji kenya kesatti dura bakka jiru lamafa wano jennu gafa karor sinu riski wan garis wana masakka jiru addaba fachu kamna jechu wan gari qofatu na yeggata jenne tu ittidem natanan gafa wan amasun duftu cala armati damne duma affect tana jechu dargite isakana of fundura kaun gari da karora kenya kessa lamafa nanno kenya opportunity gudajira kesu matti darga gonne kenya mirka udaf ojjechu daf qabenye gudda argamsi sudaf wanti guddan jira qabenye guddan kenna me rabiya la fatims by the way wa kayu qabenya gudda kenne qabenya no tofi kenya produce gochun dande nyakkan mufkenna mebetta qillensa ganamma ofi kenya ummachun dande garu akka qabenya gudda teet namni lakkaw ro bayi wanta gudda na mafkenna me lakko bishan kuni rakasada miti bishan lagaya
qabeenya guddaadha inni namni torbe tokko walitti aansineen nunnemmo mi'aadha dallaafaa waan tokko tokko fudhadhu kanaaf qilleensi kun nagaa biyyeen kun roobni kun argite waan guddaan kennameera keessumatti biyya Itoophiyaa kanaaf yeroo baay'ee na dhibana daayiversiitii jennamite sabaaf sablammii gamuma sabaaf sablammoota garaagaraa 85 ooltu jira jennee modeessina garuu biyyeen ishees daayiversifaayid kan ta'e yoo barbaanne buna yoo barbaanne qamadii yoo barbaanne xaafii yoo barbaanne qurxummii yoo barbaanne warqee yoo barbaanne waan barbaanne hojjechuu dandeenya argite biyyoonni muraasni yoo barbaanne horii horsiisuu dandeenya yoo barbaanne baraa jira yoo barbaanne saalitii yoo barbaanne waan barbaanne elektiriikii maddisiisuu dandeenya daayiversii jira biyyoomtisaa qilleensi suutumtisaa lafa kennata biyyoonni baay'een biyyoonni guddatan gaafa argitu yookaan qamadii qofaan guddatu yookaan buna qofaan guddatu yookaan lafti isaanii waan tokko waan lama qofa baasa kan Itoophiyaa garuu biyyeensaas laftisaas qilleensisaas daayiversifaayid kan ta'e waan guddaa nuuf kennameera qabeenya guddaa kanaafi qabeenya guddaa kanas waan keessa keenya jirus waan lafa jirus riisoorsii naachuraal riisoorsii naannoo keenya jiru kanas beekuun gaariidha beekneemmoo callisnee dhumaa qabeenya guddaa qabdi jennee dhuma faaruudhaan sirbaan himnee darbina taanaan innimmoo kunimmoo waan biraadha hin ta'u jechuudha maa akkamittan hojiitti akkamittan dhaloota fayyada jenneemmoo waa karoorsuu qabna utuu qabeenyi bishaan sibira yaa'u qabeenyi guddaa kun utuma faarsamuu beeloftee taanaan kunimmoo qaaniidha inni qamadii qofa baasu fideenumaa xaafii baasus isa garbuu baasus isa waan hundumaa baasu kana fidee nyaachisa taanaan kunimmoo qaanii qaaniin oliidha yeroo baay'ee kanan na yaaddeessa argite kanaaf tokko qabeenya nu keessa lammaffaa qabeenya naannoo keenya jiru erga hubannee booda akka mootummaattis akka dhaabbilee garaagaraattis akkamittan humna kanarratti karoorsa ammammoo qabeenyi guddaan biraa jiru humnadha Itoophiyaan humna baay'ee humna yaangii ta'e qabde amma argite manuma barumsaa kan jiran naannoo miliyoonaa daataa ministeera barnootaa akka agarsiisutti naannoo miliyoona 50 kan fixanii taa'aa jiran immoo umuriin isaanii 35 gadi 40 gadi 30 gadi kan ta'an baay'ee humni kun sirriitti qabanii hojjennaan humna waa hundumaa waan guddaa piroduusii gochuu danda'udha akkasumatti aluma keessa deemaa oola taanaan akka nama hiriira ba'uu daandiirratti hiriiraa oola taanaan daandiirra yaa'a yookaan bakka wayii mana bunaa wayii taa'aa oola taanaan inni kun lafatti badaa jira kisaaraa guddaadha kanaaf humna kana walitti qabanii gama mootummaatiinis gama dhaabbilee garaagaraatiinis walitti qindeessanii riisoorsii daayiversifaayid ta'e kanarratti hiriirsanii barnoota irratti teeknoolojii irratti hiriirsanii warri baratu sirriitti kompiitentii ta'anii ba'anii addunyaa biraafillee akka geessisnu goone gaafa akkas goonu caalaatti hojjetamuu waan guddaa hojjechuu dandeenya biyya keenyaaf addunyaa kanaafillee ifa ta'uu dandeenya jedhee yaada otherwise garuu humna kana akkasumatti sabni kun bal'aadha mileen akkasi jennee dhuma baay'ina. Saba kanaatiin guddaadha sabni kun jennee wanneedha taanaan teeknoolojii haala qabatamaa jaarraa 21ffaa kana keessatti guddinni kan ittiin ibsamu kalaqaan teeknoolojiidhaan waa piroduus gochuudhaaf malee isa kanaan akka hin taane isa kana qofa akka hin taane baay'ina qofa akka hin taane beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha baay'inni sun yoo sirriitti ittiin fayyadamne ta'e deebee maal ta'a baasitti ta'a kanaaf akka ba'an taaniif dargaggoota kanarratti daa'imman irratti mana barumsaatti. Duudhaa beekanii safuu beekanii waliif galanii riisoorsii gaarii qilleensa gaarii nuuf kenname kanarratti hiriiranii waan gaarii hojjechuu akka qabu dhaamsa kooti dhaamsi kun dargaggootaaf qofa miti warra qindeessaniif warra bulchaniif waldaa kiristaanaatiif abbootiidhaaf haadhotiidhaaf maatiidhaafis manneen barnootaafis warra seektara barnootaa hooggananiif. Hundumaatiif ta'a waan ta'eef isa kanarratti osoo hiriirisee waan gaarii biyya keenyaaf lafa keenya dabarree gaariidha jedhee yaada. Tole guddaa galatooma. Galatooma ulfaadha. Yaada dabalataa dhiphannaa wal qabate dhiphinni waan baay'ee jireenya keenya keessaa wadeessisa dadhiisichuu sii galeerra raanfatu wantooti kun marti kanarraa waan dhufuuf keessattuu dargaggoonni yeroo keenya dhiphinnarraan caala yaadii isaarraa fudhannu yaada murtoo irratti guyyaa keenna akka sa'aatii kennaaf yeroo keenna nama wayiitti akkasinaan jedhe yeroo ta'e
dufuu dandeetta tiraanspoortii hunda isaa sii kaffaluu dandeenya. Yeroo muraasaa fi wanta nu hojjetuu dandeettu jira. Wanni sun maal jennaan haasoo manaa muraasa ol ho'u. Dhufuu hin danda'a garuu tiraanspoortii hunda isaa sii kaffaluu dandeenya jecha dhusuun naan mijanne. Dhufuu hin danda'a. Ifumaan saatuma qaburraan kaaseeti. Jechuun qarshii asii dhufuu dandeenyu hunda isaa oo qarshii na kaffaluu dandeettani yeroo na kaffaluu dandeettani naan deebisan deebisuu hin dandeenye. Maa isin hin jedhu barbaadeeti. Inni guddaan yeroo waan ta'eefi yeroo fi namni akka warqitti yoo fayyadame waan sila godhu barbaadu san godhuu danda'a. Addaan kaase garuu yeroo fi akkuma tolumatti yeroo qarshii fi yeroo irra yerootti caala yerootti walitti kuufameeti qarshiiti fakkeenyaati ji'a keessaa wanti si kennamu guyyaa 30 waan hojjatte walitti lakkaa'amaneeti akkuma kana jireenya keenya keessatti sirkiliin nu kenname kana keessa wantoota nu godhu barbaannu laakkoo isarra jiran laakkoonni sun maan keessa yeroo keessa kanaafuu yeroo keenya haa fayyadannu galatoomaas illee ulfaadhas illee. Egaan daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan qophii haalojiitii qophii haalojii keenya guyyaa har'aatiin egaa dhiphinni maal akka ta'e dhiphinni kun immoo kallattii kamitti akka qoodamu inni gaariin maal akka fakkaatu inni hamaa ta'e immoo maal akka fakkaatu isa gaariitti akkamitti fayyadamne isa hamaa ta'e immoo akkamitti ofirraa hir'isnee itti jiraachuu akka qabnu walitti qindeessinee isin biraan ga'aa turreerra. Qophii kana guyyaa irraa akkasitti bareechee qindeessee kan isin biraan ga'aa ture aan Abdii Oliqaati. Ogeettiin kaameeraa Raabsinaa Darajjeen afaana turteetti qophiilee afan waliin turte gaarii.